Uffata miiccifi. Hatta dalagaa maal akka dalagu beeku birillee fiddee fi manatti inni ciisetu waan kanaas sanuu isiin dalagaa dhuftee waa bittee mana keessa waa gootee makiinaa hunda bittee fi inni kanaas ciisee nyaatu hin qallabdii gabbate kana ga'e yoo gabbate akka malee miidhamu qaama kana sukkumtee maasaajii gootifi jajjabaate siin jedha kaa goigaa. Duuba akkam godhan guddoo osoo bara seenee dadhabe osoo guddoo akkasii fuudheen teessitee na sukkuumtee na nyaachiftee dadhabe duuba amma tartee waan balleesse balleesse maal gochuu natti hin taane. Ani bara anillee fuudhi siin jechuuf miti. Sila akkas taate akkas yoo yaate xiqqoo taane immoo akka isiin si guddatu eegi obsiiti. Yoo dandeette mallaqaan sararaatanya godhee fi si maal jechuuf malee waan biraatti si miti. Yaa Janfal! Ati homaa kan rabbi waan nama nyaataa kana afaan qabee taa'ee taa'e. Rabbi sillee naa mokkore wama takka waa nyaachuu waa dhugu malee. Ei maal Maal taate maal dhuftee? Taa'e. Taa'e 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 taa'e. Ati keessa galin keessa galin ati waan gidduu keessa galin. Maal godhu? Jedhi keessuma. Janfal! Yoo waa jijjiiraatan yoo waa jiraatan waas fidiif. Hooy habiibi daabboon jirti fiduu? Ee fidiif fidiif. Tole hayyee. Mucha, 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 maal taate? Infeemensa. Maal ta'e isa? Infeemensa bishaan waliin. Galummaa ciibee jaaskii wajjin hin ta'a. Miskiin. Miskiin. Ati garaan guddanne. Nagaan taa'e. Arrabsin gaa. Yaa maa arrabsitaati? Si dhahuu dhiise si'a? Ati akkas malee wanni hin taatuumi? Daa'ima fuudheeti. Manaanaa boo'uu malee silaafuu wanni biraa waan hafne. Booyi rakkoon qaba. Amma maal si tuqee tuqaasanii boo ka'i mana gara siin hin jenne? Ka'i! Ka'i! Ka'i siin jedhaa! Taree! Taree gaman jedhi. As tumuu dhiisee nama kana balleessuu eegalte duraatu fi kiyya. Akkasitti miti duba deebi deebi dubatti. Ay guutuu ay. Yaa Janfal! Ati homaa kan rabbi waan nama nyaataa kana afaan qabee taa'ee taa'e. Rabbi sillee naa mokkore wama takka waa nyaachuu waa dhugu malee ati homaa. Daa'ima harma hin fuudheenis guyyuu simatti mana si yoo takka guyyuu ati nama irra qaanyeessu malee keessummaa dhufaadhaa mana nazzabii siin jedhe teettee akka namni kan hin manne. Ati keessa galin keessa galin ati waan gidduu keessa galin ati. Argitu mana waan fakkaatu mana maraatu jedhama mana namni keessa galu jedhan keessummaa dhufaadhaa narra nazzafii jedhee guyyaa meeqaatti itti tumame guyyuu akka nama naqaan Aadi kan isitti alaga maal goote isitti alaga? Yeroo dhufte yeroo namni dhufe nazzafti meelaan walloo isiin dhuyduun meelaan namni jaarikaanii ol qabatee dhuga bishaan isaa isiin tolchite wallaalee akee laal kanaan dhuydu ol qabatte namni burcuqqoo fidatee dhugu bishaanis gabbaatee bar jaarikaan kan ofi qabdee dhuydi. Kana muluu si fide? Kan tokko argite ati osoo argite akkana kunoo. Ati kana muluu maal dhuyde si haasaa bar maal godhu? Maal yaasa? Jinniin isii haayaa sun argitu waan isin si gaafattu mi'ati kana nama gootee na mi'ati taa'e keessummaadhaati waan Kana kana muluu keessa kophaa galii. ofitti bar garaas dhukkuba garaas siyaasa. Mana waa hundaafuu na dhageetta. Yoo xiqqoo tana ofii fuutemi waa hundaafuu gorsii ati maashaa Allah irraa jedhi malee waan isin babballeessitu gorsu waan beektu ganaan hojjatte. Sannatti mu dhufte yoo gattaa mi'ati illee. Maal aboor tanaa ol eessa guddatti isaa arrii baasu malee maal tafeef? Guddatte hin argitu haa kanaa ol maal eessa guddatte? Ati maaluma dura daa'ima fuudhi siin jedhe daa'ima harma haadhatu guuteen beeku. Wajji dhama'uufi. Bar osoo mana qofa keessa na rakkiftee rakkoon hin qabu bara. Wanni isiin na rakkifne waa hundaan na rakkiftee bara. Isiin wanni isiin na Waa hundaan. Maali si rakkifne? Halkanuma halkanii yoo an siree irra bahee rafuuf ta'u karaa isiin maatii bira ta'u. Eegalte kunoo daa'ima. Dhageetta amma akka marattuu ati kana simatu badii qaba. Maaltu daa'ima haadha jalaa baasiin jedhu osoo waa'ee sireeti miti wama akkaataa itti nyaatan osoo hin baratin fiddeeti ni wajji rakkata. Ani guddattee dheeti wayi akka isiin akkana na darartu beekee isaa maal natti ta'e deebitee na haasofta atis. Amma bari isiin guddatte ati guddanna qumati bichaa laalini hojjan laalini sammuun hin guddanne yaadni hin guddanne atillee hojii maxaxxabadhuuti suuta barsiisi waa hunda. An ka jedhu qo'ati maal qaba maaluma si muddee diqqoo tana gurguddoon heeruma dhabdee haftee iyyuu ni jirti. Nama meeqa jala deemee bari xiqqeen narraa kadhachuu eegalanii mucayyoon tun akka isiin na jalan tarre jedhee fuudheen guddifadha jedhee malee. Taanaan duuba hin guddifadhe jettee eega fuute irraa guddifadhu mana ala gara ciibsiti haga isiin guddattutti waggaa 2 3 eeggadhuuti akkasi guddisi malee maal gochuu loli jettaa maal gochuu loltaan daa'imatti hanfate. Intala akkas yoo yaase. Eessatti jedhe ummaatii bira guddadheetiin deema. Ummaatee bira deemtee deemtee guddattee deebita. Ati bar silaa sa'aatii kana ka ummaateetu guddiftu guddattee kaatee dulloomtee bar amma sa'aatii kana situ sila lafa akka daa'imaatti guddisuu qaba isiiyyuu. Kam godhee guddisiree? Amma deemi haraa fidi as teettee mara sinaan deebisin waan kana xaragmee defi defi defi. Ija xiyyaa boo deemi miceeyo. Eessaan deema? Ummaatii biraan deema. Ummaatee bira deemta. Hin saalfattu maayyuu ummaatiyya bira deema jetti isiin kun harkanii guyyaa ummaatee malee waan biraa deem mana fidi wanna xaragaa fidi mana nazzafii siin jedhe xarage. Yala akkuma isiin jirtu wama takka deemsas hin toltu hatta. Yaa ati maal os goote daa'imatti hin baata. Taa'imee taa'e isillee dhaabee dhiifama. Dhiisi rakkoon qabu ani taa'ati maal gochuu guyyuun tumta gargaraana nyaatte ati. Maaltu qaba? Natti taphattee isiinuu mataan natti taphattee siin jedha. Dalagaan jiru mataan kun. Keessummaa irra na qaanessuu malee. Ittiin ka gorsiin gorsa malee nama uleen hin qajeelchu. Maal maal. Nuyi cinqii keessa dadhabni malaa si nuyi yisisaa yookiin hin fu maa fuute tangayi. Kasanii dhiise. Tangayi maatu fuudhi siin jedhe. Tolchi xaragdu maal dhiitanii gitaara sanii maxxansanii. Gadi biyyattii illee xaragdu meelaa akka waan xaawulaa duuyya keessa dhaabanii akka isheen itti. Dhiisi xaragaa jirtu suutumaa xaragaa. Dhiiga na danfifte. Haadha abbaan osoo arganii maas siin jedhe. Nyaattee. Haadha abbaan maas nuti akka daa'imatti agarsiisa tanaa kennan. Akkam akkam afaan dheerata isaa jaarti haadha abbaan isaaniitti maal si geessan. Mungkin hin guddifatan malee namni ofii qabu banaan. Kunoo asiillee fuudhi. Harkas daddabi. Kaas deemte. Ati situ na ajaja jaarsa jaarti tiya. Intal sabboon. Kottu buna dhaabi mee buu keessummaa mana irraan argitu buna nuu dhaabi dafi mee dafi dafi dafi. Kottu mee kottu. Hirribee. Ayi deem. Ayi deem. Ati afaan hin callisin jedhe keessummaadha. Fuudhi kanas kaasme ajaari kaan hin dhuyyu bira geette. Buna nuu dhaabi amma dafi dafi buna dhaabi fidi mee dafi dafi. Buna. Buna shaayii isin hin jenne buna. An buna dhaabuu hin beeku. Jabanaa dhiyoo taraa harka na gubde. Jabanaa dhiyoo taraa na gubde. Jabanaa harka si gube. Siraa baratittee si matana fuudhanii bittee irra kaanee achi gubanii bara akkaati mataa kiyya gubde. An duruu gubadhe maaf na gubde ree? Deemasi. Jamfal. Deebiin dhabdu isin deebii kan dhabdu. Deemi rafi osseeni ati rafuu malee maal beeytaa misiraayu? Nyaattee rafuu malee waa beeytaa mi? Yaa ati rabbiin siraatu maal waan mucattii sana taphatte yoo siin ta'in hin dhiiftu. Ka rabbi si badhaase mucattii diqqishuu fi bareedduu tana rabbi si kenne suuta guddifattu maal si jedhe. Nuti dullattii barbaanne dhabne ati diqqishuu tana qabattee rakkifta nuti barta dullattii miti tatakka dhaltee barbaanne dhabne. Mucayyoon tun osoo akka tasaa si harkaa baate akka lafa hin geenye beekta. Mucattiin bifa qabdi. Aboosillee rabbi mokkorti moyitii na fide kaga namaan. Ambar si gosaa jira. Mucayyoon si harkaan bahini kana. Woo mucayyoon tun si harkaa baate tokkicha argatee qabatee jennaan isii sarraatanyaa qaxara halkarra raffisee tumaan siree raffisee haga gaafa isiin geessitutti akkasi jiraachisa. Ati hin gowwoomin obsa. Mucattii amma hin loliniin waa itti himi barsiisi yoo dandeette sarraatanyaa qaxari. Sarraatanyaa qaxaraa fi maayyuu. Isiin Maal rakkoo qaba qaxara? Isiin jaartii tiyyaa bar jaartii tiyyaa. Rabnaan jedhee maal natti iyyaa oola. Waan namatti iyyaa oola maraatan jaartii kun. Dhagayoo jaartii tiyyaa siin jedhe si miila naa dhiittee jiraachuu qabdii siin jedhe. Yoo kana hin ta'in inumaayyuu hin barbaadu iyyuu. Akka jaartii ol kaatee ganama subiin kaatee uffata namiicee mana xarayitee waa gootee waan isiirra jiru guutuu beektee ofiin jiraachuu qabda. Barsiisuu qabda barsiisuu qabda. Wanti daa'ima. Ana barsiifatama waan barsiisee ana barsiisa. Haadha deebis kaa waggaa takka si haa barsiisan jiru. Osoo hin barsiisin maal jalaa fudhatte? Haadha deebis waggaa takka si haa barsiisan. Miila si dhiqu wayi gara baasiin jaartiteeti malee. Janfal! Laa ilaaha illallah. Uffatuma kalee alaan ooltee guyyaallee ittiin ooltee ittiin bultee achi sanumaan si bariites. Yaa Janfal! Maal afaan riban quufne. Maal afaan riban quufne? Nama riba quufee. Yoom quufta? Laa ilaaha illallah. Irra deebitaa Yuusaa kai waan nyaannu nu dalagisiin jedhaara. Yuusaa kai waan nyaannu nu dalagisiin jedhaara. Dhuga kalee asrii eegaltee gammaa ittuma jirta. Uffata uffataallee jijjiiratu namni mee. Bara waa lafa jiranii siin jedha maal nyaadha isaa kayyuu waa godhii siin jedhaara. Alaas qalaa bitadhu. Atoo isaa nyaattee waan illee deemee nyaadha. Ummaatii bira boodaan deema. Ummaatiyya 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 bira deema. Asii kaatee haala himu. Kai amma kai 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 kai. Ariitu guyyaa mana tumtaati. Amma ija tiyya afoo bayii siin jedha. Hidaara maa dalagi deemi deemi. Maali tuni wanni harreewwan akka itti hin dhageenye hin baranne hin faamne hin dhageenye. Maal taate ilma tiyya maaluma si boochisa? Dubbadhu kaamaa califta sabboontuu tiyya maal taate haadha? Taate ilmoo tiyya maa bootta kalaas manatti dhufa. Uumaan dhufin dhufin uumaan dhufin na arrabsee na biraa deeme. Yaa ilma tiyya waan inni siin jedhu dhaga'i hin boo'ini. Hin boo'ini waan inni siin jedhu hundaa godhi hin boo'in. Harsa keetii maal balleessiteeti yoo ati waan balleessin akkanaan lafaa ka'ee siin lolu maal balleessite ilmoo tiyya hin boo'in. Hin boo'ini anatu manatti dhufeetiniin isa dubbisa. Isaa wajji haasoyina. Uma uma itti himini booda maal fitti himtanii na dhahayyuu. Lakki isin tuqu hin sodaatini anatu dhufeetiniin waa hundaa wajji haasoyinee faamsisa isin tuqu hin sodaatin hin boo'in. Irraa dararee miciyoo daa'ima fuudhee itti kennee halkanii guyyaa cinqa. Malee rakkinuma itti na kennisiise malee waa silaa itti kennuu hin feene. Har'a dhaqee ta dhugaa itti himuu qaba. Dhugaa jirtu san itti himuu qaba har'a dhaqee. Bareedduuti. An bareedduuti bareedummaa tiyyaati. Ati jaarti tiyyaa bara maal bareedduu tiyyaa miti bareedduu amma tiyyaati maal isaa ati jaarti tiyyaa bara. Jaartus yoo. Maal jechuun maal jechuu keessa reetu? Maali? Ati jaarti tiyyaa miyyoo maal sirra kaadhee akka jaartii si dhungadha isaa qoye. Amma ifaan ifu jira. Ifaan yoo ifa duuba maal taaree maal rakkina qaba? Yoo ifaan dhaam halkan dukkan keessa malee. Dukkana keessa malee haga yoo mina sirraa isaan jaarsa keetii bara maal taatisa? Ay ta gudii itti na qabate maal? Natti hin siqiin adabaan taa'etti siqiiti. Inni si galuu qaba. Ifaan ifee dhiisee jiraatu jiraachuu baatee namni jiraate ati jaarti tiyya wanni kan wallaalin narraa qaanfachuu hin qabdu. Akkam itti hima akkam seena seena seena. Maali maal taate intala? Maali maal taate maal taate? Ta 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 ataa dhiis kamal. Maali maal taate intala tiyya maal taate? Ta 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 ta. Intala tiyya maal taate? Ta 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 ta. Maal taate? Kalaas hin boo'in. Hin boo'in kalaas. Kalaas hin boo'in. Maali maal taate? Ta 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 ta. Maal taate? Mucayyoon tokko bara akkana si yaaddee bootti bar guyyaa takka hin cal'ifne waan si yaadeen sararra guyyuu maama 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 jetteetuma bootti bar. Wayi mucayyoo tiyya intala tiyya maali kan hunda na yaadde? Ee bara ajaa'iba si yaadde osoo akkas yaadde kana na yaadde maal qabatteeti? Maali maal taate? Kalaas hin boo'in. Hin boo'in maali maal taate? Maal si boochisa? Kalaas hin boo'in kalaas. Maali maal maali maal taate? Maali maal taate? Kalaas hin boo'in. Kalaas hin boo'in. Kalaas kalaas hin boo'in. Kalaas. Maal taate kan hunda? Maali maal taate? Isaan wal loltanii? Yoon tunaatis dhuftu dhiirris dhufu maqa mana balleessuu malee. Maaluma gootee miciyyooti akkana boochifte. Si adde siin jedhaa irraa bara hin dhageenye duraan si himee jira. Si addee bootti isiin. Deemee yaa intala tiyya hin boo'ini. Deem fuula dhiqadhu koo. Imimmaan kana ofirraa dhiqite. Maali silaati miciyyooti yakka akkanatti taphattu? Ana maanaa si kennadhe malee miciyyooti yaalottuun sitti hin kennine bara. Miciyyooti akka obboleettii teetii yookaan akka ilmoo teetiitti ilaaltee haa hojii jiraattu jedhee si kenne malee haaloltuun sitti hin kennine. Osoo isiin umriin isii xiqqoo osoo isiin hin gahin sitti kenne ani garuu nama akkanaas hin seeni. Rakkinumaaf mallaqa isaa waan itti hajame jecha miciyoo daa'ima fuudhee sii kenne. Dhugaa jette natu badii qaba kan micayyoo ta'e fuudhe mallaqa micayyoo ta'eetiif jecha si kenne san jechu dachaa lama godhee sii kennee sima fuudhee naa wayya santu caala naa ana balleessee isii fuudhe silaasa fuudhu si ta'uu qabdi. Ayi as garagaltee amma anallee lammeeffachuu feete ana haadha isiitii bar. Duraan jedhee bar ammaa miti duraan siin jedhe. Dhageessa akka jaarsi kamiyyuu jaartii ofii kabajee hojii jiraatu hojii jiraatta taanaan hojii jiraadhu. Yoo didde homaa gachuu hin danda'amu. Miciyoo tiyya fuudhee galfadha. Miciyoon tiyya xiqqoo wilii. Tiyya ganaa xiqqoodha. Ni bareeddii. Miciyoo xiqqoo bareedduu tana abbaa fedhe narraa fuudha. Abbaa fedhe heerumsiifadha. Amma fudhattee deemuu si wayyuu akkas taana. Ka jedhu ati anaaf isii adda baasuu dhufte moo micayyoo ta'e gorsuu dhufte silaa qajeelchite. Micayyoo ta'e gorsi ati hagana geetti qaamni guddate aqli guddatuu dide isii gorsi. Inni umriitu xiqqoo itti malee yoo tana awwaalattee bootti. Na dhageessa? Haadha ta'umaati. Miciyoo tiyya fudhadhee deema. Sabboontu tiyya jabaadhu waan inni siin jedhe hunda hayaa jedheen jaarsa kee. Uumamaa akkamitti dhee jira osoo ifaan hin jiru siin godha jira. Gottee deemus wajjin hin galaan. Osoo ifaan ibiddu jiru siin godha naan jedha. Osoo ifaan ifu jiru si dhungadhu siin jedha. Adii dharee si haa dhungatu jaarsa keeti maal rakkoo qabu. Nagaan turi deebi'ee si hubadha deebi'ee. Akkuma wajjin hin galaan. Fakkeen mootii jala galan ta'e ni taa'e. Nagaan taa'e deebi'ee si ilaala.